Gurbaa mucayyoo fudhatee galee. Cinqii. Ay cinqii. Ay cinqii. Guyyaa dubartiin addunyaarra jirtu guutuun guyyaan isiin hawwitu guyyaa uffata adii kan uffatte. Hirkoo hin bososne gaaddisa koo jabaa mana keetti maleen wal'aaname cabaa abjuun koo raawwate milkiin koo siin tolee dhahaan darbatames nan kaasne mogolee. Yooyyaa shama harka fuunee hordoftoonni Saaroo Entertainment nageenyi koo kan jaallaa fi kabajaa isiniif haa baay'eetu. Akkam jirtu? Nagaa keessan miti? Anis nagaadha. Walitti deebineetti jirra jechuudha. Egaa akkuma isinii argitan jechuudha. Sayidoo fi Ayyuunii cidharratti yookiis immoo qophii cidhaarratti kan isaan jiran jechuudha. Viidiyoo kanarraa hin daawwannaa jechuudha. Mucayyoo fudhatee galee. Fudhatee galee. Mucaan barmeeluma keessa seentu fakkaata kaa'u. Akkana jedhe kaan malaali. Zaaf zaaf maal godhi kaa? Kaffaa jiru. Mana adas. Amee cinqii. Ay cinqii. Ay cinqii. Guyyaa dubartiin addunyaarra jirtu guutuun guyyaan isiin hawwitu guyyaa uffata adii kan Egaa akkuma isinii viidiyoo irraa ilaaltanii jechuudha. Qophii cidhaarradha jechuudha kan isaan jiran jechuudha. Ayyuu fi Sayidoon jechuudha. Akkuma jette garuu gochuudhaaf waan deemtu fakkaata yookiin alaamaan ishee Ayyuun jechuudha. Maaliif ree Sayidoon abbaa qabeenyaati. Qabeenya sarraa fudhadhee kee immoo si wajjiniin jireenya eegaluu barbaada. Gara keettan dhufuu barbaada. Na fuudhee baduu qabdaatii. Dura garuu itti heerumuun qabaa jettee wabiidhaan mari'ataati kan turte. Har'as kunoo dhugoomsitee jechuudha. Sayidoo wajjin mana veellooti kan isaan jira yookiin immoo qophii cidhaa qopheessuu. Maaliif namni tokko har'a keerra cidhatti hin galu waan ta'eef jechuudha. Wantoota cidhaaf barbaachisan dura mijeeffata waan ta'eef isheen illee kanaafidha kan isheen qophii kanarra kan jirtu jechuudha. Veelloon isheen uffatte immoo jechuudha. Isheetti rakkisaati yookiis immoo qabeeti jira jechuudha. Viidiyoo kanarras immoo ilaalaa jechuudha. Sarara baasu kan dhaqu kan. እና በቃ አውልቄና ላውልቅልሽና ሌላ እኔ ይሻላል። Olbuti olbuti ebadayyeessa ebadayyeessa atoobis kanumatu baale bu'aa odeeyyeessa osoo maataa du'a jedhan jechuudha. Olbuti olbuti. መጀመሪያ ይኸኛው ነበር። እስኪ አይ ተደብቋል። አይደለም እዚህ አይደለም ተደብቋል። ገጥመሽዋል እንዴ? ከዚህ ጋር ተገጣጥሟል? ኧረ አልተገጠመም። እና አውልቂው አይደለም እስኪ Egaa veelloo egaa veelloomti iyyuu mormaatii jira jechuudha. Garuu Sayidoon sila itti gale waan ta'eef waan waadaa gale yookiin immoo wanta takkaatti murteessu waan ta'eef jedhee akka isaatti sirreessaa jira jechuudha. Waan humna hin qabne maaloo itti rarra'inii jedhamti Oromoo yeroo mammaaku jechuudha. Isheenis kaayyoo biraa qabdi veelloon iyyuu uumatti didaatee jira jechuudha. Mabruuk kan nagaa kan gammachuu kan milkii isiniif haa ta'u. Yaada kee immoo ayyuu deeffadhu. Namuma kana wajjin ta'iitii jiraadhuun dhaamsa keenya. Nu hordoftoonni kee immoo si dinqisiifanna jechuun barbaada. Hanga ammaatti kan isin wajjin ture ana Saaroon Entertainmentirra nagaatiin naaf tura. Mabruuk happy wedding Sayidoo inde Ayyuu jenneerraa jechuudha.